Akka inni si hojii deemuu fi akka inni si hojii hin deemne osoo hin barin akkamitti hanganatti duruu ilmoo gara qabattaaf maal maal jechuu kana gaafan dhaga'u. Okay, miyyoon tun ammoo naa waliin kalaas silaa'uu namni naa waliin deemuu ittiin dhiisanii yoo naa wajjin deemuu kan ittiin dhiisan ta'ellee ilmoon akka yeroo kana keessatti naa akka naaf hin dhalle hin fadhan isaan hundinuu. Kanaafuu waan kana namni hojjechiisuu ni danda'a waan jedhamutu aara na qabsiise beekame. Rakkoo fi bal'oo maraa na wajjin qoodatti hammarraa. Rakkoo fi bal'oo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya qaalii akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaattanii isin jechaa alhamdulillah nuti nagaa qabna. Har'a akkuma isin agartan jechuudha viidiyoo arfoon isinii gadhiisa irratti nama ayyaani wajjin mana hamaa dhaqee ilmoo ofirraa baasuu dheeyxee namaan naa himee jeeti. Dhugaa dubbachuuf isinilleen dhugaa isin fakkaachuu danda'a. Eessaa akka fide eenyurraa akka dhaga'e hangam takka dhugaatu itti amanee takka yoo dhugaa taate illee yoo namni san kijiba himuu fi baatee dhugaadha jee itti amane illee na gaafachuu qaba ture. Waan isa viidiyoo isa marsiise waan dila san akkasii isa jarjarsiise jechuudha. Fuula keessan duratti hin gaafadha. Hanganni dhufu kaameraa kiyya dhoofadheetiin isa eega jechuudha. Na wajjin turtii gaarii. Egaa hordoftoota kiyya kaameraa kiyya dhoofadheetiin jira. Sikeetumaan taa'ee isa eega jechuudha. Dhufuu dhiyaatee jira. Na wajjin turtii gaarii. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Nagaa naafte. Gibri. Jabatta. Akkamati? Nagaa alhamdulillah. Nagaa. Maaleerra akka nama haara qabutti osoo argattee dhufte. Dadhabee? Nuti yoo jettee illee na gaafanne goofaan biyya deemaa dhuftee na gaafatta ture. Boodumaan si gaafadha jettee. Akkam dhufee si hin gaafadha. Naa dadhabeetiin jira. Namni haa. Bilaashii miti lakkee dhiyeenya kana waatu waatu jira. Garuu viidiyoo ati gaddista argeen ture. Deeggatta. Maaliif san hunda haasawuun si barbaachise hin gaafattu? Si dhibu. Maal isintu si fayyadame? Nama keessa deemu osoo hin taane suma hin gaafadhu bakka asiis na gaafachuu qabda ture. Maaliif eessa akkamitti akka achi dhaqee eenyu wajji akka ani achi dhaqee maaliif akka hin dhaqe na gaafachuu qabda. Takka hoo dhaquun kiyya sanuu dhugaadha. Mirkaneeffattee anarraa sirriitti adda baafachuu qabda ture. Maaliif jennaan ani tun jaartii teetii bire waan feete na gaafachuu mirga qabda. Jettee namaa haasawa namaa fuutee ana kan gaafanne viidiyoo ol baatee martee ayyaana agartu. Mana tokko keessa waliin jirra an jaartii teetii waan barbaadde na gaafachuu mirga qabda. Viidiyoo maaruun maaliif si barbaachise? Ani garuu viidiyoo kan hin mareef dhugaadha. Silaa si gaafachuu hin qabu ture. Garuu akkaan si hin gaafanne maaltu nu godhe si galee. Takkaffaa yoon si gaafadhe namni gisee haasa'uu fedhu aaksii godhee haasa'uu danda'a. Ammaas deebisa san quuftuu faanaa deebisuu dhabuu dandeessa si galee. Garuu lammaffaa namni ati wajjin deemtu san baska akkaan arge yookaan akkaan dhagee akka inni dhaguu barbaaduuf malee waan biraatiif miti. Garuu ammoo atis qaxxaamuraan gisee yaani naaf kun akka nama takkaatti wanni kun ammoo yoo yaani waa kanarra kan jiraattu taate illee afaan isitti himus beeki nama tokko gisee waa dalagu osoo namatti hin himnes waa dalaguu danda'a. Dhalaan tun hin danda'amtu ni ta'a. Si galee ati dhugaadha mana kiyyaatti. Ta'ee garuu ammoo waa baay'eetu jira biyya kana keessa. Atillee ni beekte jechuudha. Kanumaaf ammoo laa yoon itti himes ee akkana jettee dubbii tana jijjiirtee waan silaa ani yaada kiyyarra jiru yookaan ammoo waan ani ol ba'ee dubbadhe tanaas hojiidhaan godhuu dandeessa. Garuu ammoo ani ni goota jee amanuu osoo hin taane ati hojiidhaan godhuus ni dandeessa. Garuu ani arguus hin danda'u, beekuus hin danda'u. Kana garuu ka beeku Rabbi bicha. Si galee? Ani maaliifin kana godhe takkaffaa yoo ka duraan yaaddu taatellee yookaan niyyaan isii keessa jiru ta'ellee akka waan kanarraa qulqullooftuuf. Lama kan itti aanus abbichi si wajjin deemu si wajjin argamu sana. Ani takka harkin hin beekaa. Nama kanaas wayii hin beekaa. Ammaa isa akka achi dheexus lammaffaa wayii naan mareetti jedhan. Akkasii garuu waan feetee dhaqi. Wayii naan mareetti. Ani malee ni beeku. Kanaafiin bas aarii yeroo sana keessaati wajjin kalaas na dhaga'ame jechuudha. Yani maaliif inni isumatti dubbadhee si aarsaa waan jedhamuuf viidiyoo si barsiise? Egaa maaliif jennaan yoon gaaffii si godhee aariif wanna kana maalirraa kaatee dubbattee jettee atis waa si dhaga'amuu danda'a shakkiin irraa qabdaa jettee waa si dhaga'amuu danda'a beeku. Kanaafin kalaas gaaffii tana qo'imee yoon aaraa garaa isaan yeroo kana yoon ol ba'ee dubbadhee isinis dhugaa himti abbichi sanillee hin qaanfateeti gama kiyya dhufee dhiifama yoo kana gaafate jechuudhaaf garuu ammoo ol ba'ee yaani dubbachuun kiyya yoo asii murtuu illee yaani dhiifama isin jechaa kun si galee maaliif gaa Jechuun jalqaba irratti na gaafachuu qabda ture. Aslan maali ni beektaa? Atii fi ana nama wal jaalatee waggaa meeqa jaallaa wajji deemee wal fuudhu dhiiseeti. Namni wal hin jaalatin yoonii fi wal fuudhee ilmoon akka tasaa ilmoon namatti haftee jechuudha. Namni ilmoon hin baasu. Maaliif jennaan? Takkaffaa irratti ilmoon riskiidha. Lammaffaa irratti kan rabbiiti waan rabbi sii kennu ilmoon waan taphattu lubbuu namaati si galee. Ilmoo san baasuunis akka nama nama ajjeeseeti ni beekta. Nuti musliima amantaa teenya hin eeyyamtu. Soo lala deebi'ee osoo ati naaf ati wal jaalannee wal fuune wanni wal fuuneef maali akka kaniin baasuuf maali? Aslan ani kanin dhaqee inni bichi nama laaluuf dhaqne malee yeroo san keessatti Eenyu laaluu sii dawwalee ati sii dawwalee akkana kana nama laaluu deemnaa siin jee guyyaan san siif adda bu'uu danda'a. Takkaawoo namni san fakkeessee sitti Ani muudatu. wayii haakima naan jetteere. Ani wanni Nama dhukkubu laaluu deemnaa. Egaa nama dhukkubuu kana ani kan hin beeku garuu dhugaa haakimattis nama laaluun ni jirti. Ani kan hin beeku ammoo manuma nama dhukkubuu sanitti dhaqanii nama laaluun ittiin beeka. Garuu namni ati laaluu deemtu haakima jiraatii mana jiraatis beekuu hin dandeessu. Sannaaf gala na gaafachuu qabda ture viidiyoo maruu dura. Lammaffaa irratti aslan akkaanan hin baasnes ni beekta. Sana akkasuma. Tolchitee bareechitee beekta. Maaliif jennaan namni jaarsaa jaartii irra waliin beeku hin jiru. Soo ilaalan akkaanan ilmoo ta'e irraa hin baasnes ni beekta. Garuu yeroo san keessatti gaasi dhagaamee sheexaanis waswaasee waan namni siin jeessan dhugaa si fakkaatee haasoo dandeessa rakkoon qabu. Laakiin ammoo tolchitee bareechitee beekta akkaanan ilmoo ta'e irraa hin baasne. Anillee hin baasu. Osoo ni fi atii fi aan agartee miti jaalannee wal jaalannee wal fuunee jaalalaan wajji jiraachuu baannee waan ilmoo ofirraa hin baasu. Maaliif jennaan ilmoo jechuun ni maadha. Ani ilmoo hedduu takkaan jaaladha. Si galee hedduun jaaladhaan. Ilmoo namaatu mushti jedhiisi ilmoo ofirraa hin baasu. Osoo wanni fedhe dhufee itti lafee guddifadha malee. Dhugaa keeti. Ani anuu gara kanumaan beekaatiin waan kana dubbadhe maaliif ni beektaa? Waan si beekuu fi waan kana dubbadhe malee mijoon tun maal taatee irra guyyaa keessa akkamitti bikka sanitti argamti jechuutu bas waan si beekuu fi waan si jaaladhu jechaan waan hin jiru wallaalee akkamitti si gaafadhus beeki namni amma wal dhufe kun waa hedduu wal gaafachuun namatti ni ulfaata si galee. Ammaasis tana deebii dubbii hedduu bas yaani dhalaalummaan geeronni keessa dubbatan agartee miti. Jechuun namni waan fedhe haasoo haasoo nama alaa jimbi godhu dhageeffadhu. Namni waan barbaade haasoo dhugaadha naaf si jidduu wanni hedduu deeman hin beekaasi dhaqabnaas hin beekaasi. Laakiin haasoo nama alaa jimbi godhi ayyaan arras taanaan boruus taanaan jaartii tiyyaa waan takkaa ola duubatti hin gootu hojiitii sammuu keetitti yaadiitii amansiisii na wajjin jiraadhu qaama guutuun malee na shakkitee haasoo namaatiif bakka fannitee Waan hin taane keessa na duuba akka hin galle. Sana ani waan takka illee keessa galuu osoo hin taane beektaa garuu atumaatu yookaan dubbii namaa fa'aa dhageessee bas dubbuma kanaan dura sitti haasoo turan sana agartee miti. Kana fa'aa dhageessee mucaan kun qoyi si duraa akkana akkanaa amala akkana akkanaa qabaa maal maal jedhanii sitti haasoo turanii miti. Ammas deebitee akkamitti okay awwaantanii heerumti osoo maalummaa isaatu sirriitti isa jalaa akka inni si hojii deemuu fi akka inni si hojii deemnee osoo hin barin akkamitti hanganatti duruu ilmoo gara qabattaaf maal maal jechuu kana gaafa dhaga'u. Okay miyyoon tun ammoo naa waliin khalaas silaa'uu namni naa waliin deemuu ittiin dhiisanii yoo naa wajjin deemuu kan ittiin dhiisan ta'ellee ilmoon akka yeroo kana keessatti naa akka naaf hin dhalle hin fadhan isaan hundinuu kanaafuu waan kana namni hojjechiisuu ni danda'a waan jedhamutu aara na qabsiise beekan. Okay dubbiin tunis kijibaa miti uumamu dhugaatii kan jedhamu jechuudha. Akka namni danda'u. Jarjaruu hin qabdu ture. San dhugaa jarjaruu Ani hin namni qabdu. waan fedhe hojii namni waan barbaade hojii ani ijoollee miti nama guddaadha si jedhe nama naaf ta'a naaf hin ta'u beeku haasawa namaatiin aslan yoon haasawa namaatiin fuudhee waan namni odeessu fuudhee si wajjin waan hin taane isa dalagee si dhugaa dalagee duraanumaan si hin jaalanne si jedhe duraanumaan jaalala dhugaa siif hin qabne. Tamam. Dhalaa ni shawwadamti. Ni shawwadamti hin shawwadamu. Bultii eegan jaaladhee itti seenee bultii xiyyaa jee dhufee seenee. Ani sirraa faayoon aaree malee haasawa namaatiif wanni takka nan dhaga'amu wanni takka booda nan deebisu. Sirraayin haaraa'ee booda deebi'a malee ilma namaa waan barbaade haasawaalee osoo aarifoon akkasii aarifoon akkanaa jechaa oolanii waan takka waan takka narraa hin hir'isanii waan takka natti hin dhaga'amu. Inni nama laaluuf deebine yoo barbaadde si geessuu hin danda'an namni sanillee mana sanarraa hin baane yoo barbaadde si geessuu hin danda'an si galee nama laaluu deema. Garuu yaadee bakka ati yaadde san takkaa yaadee hin beeku mana namaa zaayira dhiisii dhugaa dubbachuuf. Takkaa sammuu xiyya keessaa waan dhuftee hin beektu. Ilmoo arifootiif irraa baasaa jee takkaa sammuu xiyya yaadee hin beeku. Si galee. Akkas taanaan bareeda egaa namni yaani haasoo namaa kasii dhufuu fi gizee waa hedduu walitti ilaaltee beeki abbaan fedhee kalaqa keessanii gara sii galee ani kalaas dubbuma sanii fi jaalumaan si qabutu kan hundaa'u yaani akkaan dubbadhu sun godhee osoo yaani hammeenya biraa si qabaachuu fi kana hunda osoo hin ta'in jechuudha. Yaani atilleen akka hammeenya itti hin fudhanne. Rakkoon qabdu sana hammeenya itti hin fudhadhu maaliif jennaan jallaa ofii abbumaatu karaarraa deeffata yoo nan balleesse dogongoree na sirreessaa yoo ati dogongorte siif sirreessaa akkasii maaliif ati har'as as hin jirtu akkana hin jirtu jennee walumaan bultii teenya daddagalfannee nuti ganaa kana booda abbaa ilmoo haadha ilmoo ta'uuf deemnaa miti ree. Karaarra wal deddeeffataa waliin jiraanne malee yoonii fi haasawa namaa dhageenyee atis waan namni siin jiru dhageessee anis waan namni naan jiru dhagee eessa hongeenyu sii galee wal amannee dhugaa jirtu ifumaa waan jiru rakkoo jiru mariidhaan furree waliin deemne hedduu takka bareedaadha. Hundaafuu kaameraa achi deeffadhee siyaasas jiran ture salaamta gaafadhuuti hordoftoonni kiyya viidiyooti gadhiistarraa hedduun har'aa sii galee akka waan dhugaan si duubaa kana hunda godhee godhanii kana arrabsu kana hin amannu jiru nama hedduu qabee kaasu jira salaamta gaafadhuuti. Duuba kaameraa kaachuu maaltu barbaachisa? Dhiifama gaafadhu dhugaadha namni balleessine hin jiru yeroo san keessa saddagaamee waan saddagameef godhuu dandeessa. Ati har'a san goote anilleen waan san caalu godhuuf hin yaadu maaliif jennaan namni badii ofiirraa wal gorfateetuma waliin jiraataa mitiire hundaafuu salaamta gaafadhu. Kaameraa kaachuu maaltu barbaachisa? Jechuun hedduu akkanarraa haaranii eessatti akka dhageessee eessaa akka fiddee haasawaa namaan dhageeni waa hedduu siin jechuu jiranii tiiree ati komantii jala niin arga. San akkasuma baraan inni deebisaa fi kan hunda dubbii tan Ani silaa waati dadhabbii gaafii naannoon kee uumaan oolamne miti garuu gaafa gaafii na gaafattuun ammoo ani kan hundaa'uun hin deebisaa atilleen qabaan qabatama qabu tokko gaafa naaf itti jechuudha. Isaanis ni harkan tasanii yaani waan rakkoo. Ati fakkeenyaaf kana dura jechuudha torbee dabre dura ayyaana akka nama garaa qabu hin jirtu hin dadhabdu maal maal jettee komiin irra kaasuu turtee mire amma ani viidiyoo dalaguu dadhabee bara. Sii galee jechuun namni bakka ani dadhabare. Dadhabuu geessise? Jechuun dadhabuu akkasii hogguu siin jee bakka ani jiraa miti. Of faffaduu dadhabeetiin jira. Siitu naa farrisi ture bire. Saraatinyaa sii keenya ga'ee. Saraatinyaa? Maaltu godha saraatinyaa? Duuba faffaduu dadhabee geessise gaasii tottolchine yoo dhufanii. Jechuun naa tottolchuu akkasii hogguu siin jiru bakka ani jiraa miti qishoo nama xabasa. Rakkoon qabaati anuu si tolcha. Si tolcha? Waa wantamu? Egaa. Wallaa. Salaamata gaafadhu ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuuldurtoota fi hordoftoota. Dhuga egaa akkuma isin quba qabdanii fi duraan marii jechuudha. Ani maaliif haasawallee garuu haasawwan akkasitti dubbadheetiin jira jechuudha. Hordoftoota keenya maaliif na abbaan fedhu yookaan aarri hin jiru namni ni aara. Ani yeroo bas bakka sanitti argamuu isiitis waan hin fedhiniif jecha jechuudha. Maaliif hin beeku gaa. Yeroo hedduu ammaas piraankii keessatti jechuudha. Biraankii maal dhaqee doktorri akkas naan jee midireesh kanaaf haadha wajjin namni anis na dhaga'amu ture. Lammaffaa haasawa uummanni yaani warri geerdosiidha haasoo beeki namni waan namaa kanuu dhaba malee nama haasoo si fiduu hin dhabdu beeki nama asii kanuu dhabda malee jechuudha. Sababa kanarratti ani aaraa wajjin wal qabsiisee hanga isiin na bira hin jirretti viidiyoo sun malee gadhiise jechuudha. Garuu viidiyoon immoo waan biraa osoo hin taane yaani bultuma teenya gajjabeessiti malee aduu mana jidduutti himuu fi kanuma kana dhabamuu goote jechuudha. Kanaafuu yoo natti aartan illee dhiifama. Asumaan isin gaafadha. Ati akkasumatti dhiifama. Ani garuu rakkoon qabu maaliif jennaan ammaatti toltee abbaa ilmoo xiyyaati ana booda. Bakka balleessitetti badii irraa si tolu si daa'effachaa tuma waliin jiraatna waan ta'eef. Galatoon. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota keenya ani Arifoo ittillee hin aarre garuu isin itti aartanii jirtanii Arifoo adda baafadhu dura dhugaa daa'ii maal maal jettanii qomantiin warri hedduu rakkachuu turtanii jirtan jechuudha. Dhugaa miti jechuudha kijibaa. Namni waan barbaade haasa'ee nama dhugaa nama tokko wal jaalatee dhugaa wajji deemu gizee arkee akkamitti jaalala namaa tana balleessinaa namni jee hidhateetuma deemu dhibba jechuudha. Saniifuu warri rakkattanii hirriiba dhabdanii Aarifoo fi Eeyyaan akkamii waliin dhoyinaa jettanii yaadu jirtan isiniif hin milkaa'u. Isiniif illee hin milkooyne isiniif milkaa'uuf illee hin taa'u hin yaadinaa hin dadhabinaa kana booda maaliif jennaan jalqabaa'u annaa fi Aarifoo isin waliin nun finne Moggumatti ifumaa wal jaalannee waggaa dheeraa jaalala waliin dabarsinee walitti dhufnee bultii ijaarranne. Alhamdulillaahi garuu amma namni jaalalaan walitti dhufe eega ilmoo argate namni jaalalaan walitti hin dhufinuu takkaa'u karri wal fuusisee takkaa'u guyyuma keessa wal baree wal fuudhee ilmoo yoo argate ilmoo san hin baasu jechuudha. Mushnaaf inni wal jaalannee waggaa dheeraa waliin deemnee wal lakaanee dhufnee wal fuune. Kun waan safaataniin miti. Galatoomaadha. Hin laffeeyinaa. Humaa nu jidduutti fiduu hin dandeessanii. Dhaabbadhaadha. Oduu warri Aarifoo fiddanii waan hin taane itti odeessitan. Maali isin hojii biraan qabdanii bakkuma anan deemuu fi bakkuma anan dhaqe irraa faradaa funaantanii Aarifoo fiduu malee farada hojii biraa hin qabdanii. Hin dadhabinaadha. Naaf inni yoo rabbii ta'e malee ilmi namaa adda nun baasu hin dadhabinaan isin hin jaa. Akkasiitii hordoftoota kabajamtoota keenya haala foolleen dhiifame naaree haaroman na godhee jee jira. Hundaafuu baay'ee dhiifame jee dhiifamne namni dhiifama namaaf hin goone maal jaan. Ilmi namaa yaani takkaffaa ilmi namaa ni beekta dhiifama eega jeetti wanni biraa takka illee hin jirtu. Osoo waan fedhe balleessite illee kaatee beeki nama hundi dogoggora. Garuu kan nama butuus jaalalumaa fi yookaan aara jechuun si galee. Kana keessa waan dhufe egaa wantumaa dhiifamu malee. Dhiifama dhiifamaa jee jira. Ani xiqqishoo sagaleen tiyyallee likkii hin jirtu. Ni beektan gaa'ee bifa faana jiru waan ta'eef sanumaaf malee waan biraatiif miti. Hedduu takka galatoomaa warri koomentii loluu turtanillee jaalaluu teenya feetanii malee jibba keenya hin feetanii niin beeka. Galatoomaadha hedduu isin jaalanna nutillee warri nama uffattanillee dhugaan jiru kanuma. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ma. Waalaikum salaam.